guddaa waaqayyo. Ameen. Mandara tokkotti galtanii yoo isin simachuu didan garuu gara karraatti achi ba'a. Awwaara mandara keessaa miila keenyatti qabatee illee ofirraa hin dhadhoofu. Galanni guddaa waaqayyo. Ameen. Awwaara gaafa jedhu isa miilatti qabatu. Awwaara jechuun maalis simachuu dide. Garuu mootummaa waaqayyoo akka dhiyaate beekna. Galanni guddaa waaqayyo. Ameen. Yoo nu simachuu baatanis mootummaa waaqayyoo akka dhiyaate ittiin nyaatu. Ameen. Galanni guddaan waaqayyo. Ameen. Guyyaa sanatti firdiin warra Sodom kan mandara kanaa irratti akka salphatu isinittan himate. Ameen. Galanni guddaan waaqayyo. Ameen. Yesuus inni guddaa. Ameen. Yesuus bakka kanatti namoota walitti sassaabee gara jireenyaa fidee mootummaa waaqayyo akka dhiyaate beekaa jechuun immoo waaqayyotti amanan jechuudha. Hiikaa biraatiin waaqayyotti amanan jechuudha. Galanni guddaa waaqayyo. Ameen. Mata dureen irratti lallabni waaqayyo akka maqasaa jettuuf aangoose. Ameen. Galanni guddaan waaqayyo. Ameen. Ijoon koo ani kunoo marqataarra torbaan qabaarra aangoo diinaa hundumaarra ejjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Ameen. Homtinuus isin hin miidhu. Ameen. Galanni guddaa waaqayyo. Ameen. Asirratti inni kunuun ani kunuun ofuma keetii waan namaaf. Ani kunuun marqataarra torbaan qabaarra aangoo diinaa hundumaarra ejjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Ameen. Homtinuus isin hin miidhu. Ameen. Yesuus itti dhufee siifayyoo yaa Koraaziin, siifayyoo yaa Bethsayidaa. Hojiin humna waaqayyoo isin keessatti godhamee utuu Xiiroosii fi Sidoona keessatti godhameera ta'e sabni isa keessan jiraatu silaa wayyaan uffata gaddaa uffatee daaraa keessa taa'a. Galanni guddaan waaqayyoof. Ameen. Mandarri amanuu didee mandara Koraaziinii fi Bethsayidaadha. Bethsayidaa jechuunis Koraaziin jechuunis biyya. Garaagara. Nama miti. Biyya. Galanni guddaan waaqayyoof. Ameen. Egaa guyyaa sanatti isin irraa kan caalu Xiiroosii fi Sidooniif firdii ni salphata. Galanni guddaan waaqayyoof. Ameen. Achiin bartoonni isaatiin immoo namni isin dhaga'u ana hin dhaga'u. Ameen. Galanni guddaan waaqayyoof. Ameen. Namni isin dhaga'u didu ana dhaga'u.